Kennaaf. Gabrummaa har'aa ta'a biyyi nafxanyaan nu tumtee nu ajjeeftu tana nu wayya diiniin kenna badur. Gabrummaa irra filanna diiniin kenna arrabsamurra. Waan akkanaa kana wal haa eeggannu, nu eeggadha. Wal haa eeggannu, nu diinii namaan arrabsinu. Diinii abbaan fedhe mukallee haa gabbaru, abbaan fedhe dhagaallee haa gabbaru. Hin arrabsuun hin ta'u. Yoo taate karaa haqaatii wal bira taa'anii, karaa kanatu irra jira, abboo kana laalladhu, haqqiin tanaa jedhanii yoo garsiisan sun waan jiru. Ani kana waan irraa dubbadhu hin qabu, haqa numratti irraa dhaabadha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ خينيا شيخ مختار، ربي سان الرهجالة من قدو إدمنتني، عالم إدمنتني، ربي عمر إساني برخا قدو فيان قبو وان كان رادو كبستيجو نما هدو توبلين كينيا ركبستيجرا، نما ديني تخيجرا، دي قدم فات تخيجرا، نما سكري تخيجرا، نمني قرتي أما دورا ركبستيجي سجرا araaraa fi gartee masgiinni gariidhaa orihee fiigee akka gartee araaratti kunoo dhufanii nutti jettanii akka nutti hin himne. Maaliif nama hedduu dhukkubsatee ciisu jira sababaa waan kanaatiin? Ka sukkarritti ka'ee jira, ka gartee dhiini danfaan itti ka'ee jira, namni dhukkubsatee ciisu jira jechuudha. Wal eeggannee haa deemnu, nuti illeen faana fi eeggachaa, communityinis hawaasninis afooshaalleen kunoo nu dhufanii kana kana bakka takkaati namni itti balleeyse. Jaarsi kuni namni itti balleeyse naannoo tokko qofaami, addunyaa tana cinaa oli balleeyse, ammoo akka Oromootti nu balleeyse jechuudha. Namni gartee ergamaa gooyitaa ayyadaasaa ta duutee wajji gartee zinaa dalage jee tana jee jechuudha, tana gartee jee jira, Aishaa gudeede jee kana jee. Kana maaliif qaqqabnee dubbanna? Akkana jee, akkana jee jechuudha. Kanarraa namni dhukkubsate ergamaa goytaa dagartee qabritti ciisa dhoorke. Qaalichi kun ergamaa goytaa alayhi salaatu salaami qabritti ciisa dhoorke jechuudha. Ulee tokkummaa cabse, uleen tokkummaa cabse ta Oromoodha. Eenyu cabse? Isaanii cabse. Amma reefu tana isheen gudubbatu walgahii hundarratti salawaata buusuu sodaanna. Maaliif? Nama islaama hin taane nu keessa jira, feelingii isaanii eeguu jecha bismilla jechuu dhiisnaa je. Waan Oromootiif wali dhufne, waan amantiif wali maali, tokkummaa eeguudha. Eenyu cabse ulee? Eenyu ulee tokkummaadhaa cabse? Eenyu ulee tokkummaa Oromoodhaa cabse? Nu biraa muslima Oromoo cabse. Rasuula tuquudhaan, duula rasuula irra banuudhaan, duula addaa banuudhaani tokkummaan gartee Oromoodhaa uleensii cabxee jechuudha. Akkatti gaa deebisan isaanii beekatan isaan qabdi. Nam tokkollee warri biyya faranjii keessa jiru ammaan tanaaf nama rasuula asiin gee takkaa namni addunyaa irratti namni akka kanaatti arrabsee hin jiru. Nam tokkolleen akka responsibility fuudhee kunoo araaraaf nu dhufan jee akka hin qeeballe hanga wal dhageenyee ilaa biyyatti Shee Amiini, Shee Jeelaani, Shee Musaa Su'aala, Shee Adam Tuulaa, Shee Amawwatar, ulamaa'ii gartee Jimmaa, ulamaa'ii Arsii, Taharargee kulliin dhagayanii bakka takkaa qeebalan. Maaliif? Waan naannoo tokko hin arrabsine. Qaallichi waa hedduu badee jechuu. Ammallee irra deebi'ee jimsinii hima, tokkummaa Oromoo, ulee tokkummaa, ulee tokkummaadhaa namni cabse isinii jechuu, isinii cabse. Akkatti wallaantan isin beekti jechuu. Haa taatu, ammaan dura officially gartee TV mootummaa naannoo Oromiyaa irratti ol ba'ee Magarsaa Gammachuudha islaamummaadha xaanii godhe waraane. Namuu laalee waan san use tokkummaattu qoma je'ee namuu laaleeti. Officiallydha, lafa jira YouTube irra jechuun. Wanni kuni ol ba'ee TV mootummaa naannoo Oromiyaa irratti Magarsaa Gammachuudha islaamummaa waraanatti gadhiise jechuudha, lafa jira. Aliyyi Abdiidhaa ol bahee maali? Aliyyi Abdiidhaa Daaroo Labuutti qur'aana ciree, masgida diigee, jaarsummaan san gargaarsaan isa duuba abbootiin qabeenyaa dhaabbatanii odoo jiraate noobeela kannaniif, noobeela ni kannaniif. Aliyyi Abdiidhaaf gargaarsaan waan jee qur'aanni ciramee, masgiidni diigamee, namni kafare fadhiisaatiin kafare, kafare irraa dubbachichi hin jiru. Masgida diigee, darasaa ariihee, kulli gartee waan inni godhee waan ajaa'ibaa waan inni dubbate irraa. Oromiyaa keessatti Qur'aanni lafa jala qara'amamoo gubbaarra qara'amaan ilaallaa jee Aliyyi Abdiidha. Qur'aanni lafa jala qara'amamoo gubbaa kanarra qara'amaan ilaalla jee. Namuu ilaaleetuma raddiin xiqqoon takka deebitee deebisaan gayaan harkanne quubsaan hin harkamne cal jee. Kagartee abbaa gadaa Minisootaadhaa ol bahee maqaa Khadiijaa fi maqaa Muhammad hin beeynu jee. Rasuula tuqe. Humaan jenne namuu maal jeetuma mala mala godhanii dabran. Dirribii dhufe kitaabatti kaaye. Dirribii damuseedhaa kitaabatti kaaye. Kitaaba san keessatti rasuulaa fi Qur'aana tuqe. Namuu laaleeti mala mala godhee bira kute. Kanaa dhufe jechuu. Waan reefu jeesan jee. Rasuulaani waan san jee. Aishaani waan san jee. Qur'aanaani waan san jee. San boodallee deebi'ee ejallee makiinaa keessa deemee haasawa ja'an. Eenyu takkummaa uleedhaa cabse? Ulee takkummaadhaa eenyu cabse? Uleen takkummaadhaa cabxe. Isinii cabse jechuudha. Isiniitti dhiise. Maa waliin dhoorkine? Yoom ergamaan goytaa isinirraa najaaba? Warra afaan kiyya kana dubbattan yoom ergamaan goytaa sallallahu alaihi wasallam isinirraa najaaba? Maa qabrii keessa ciisa dhoorkitan ergamaa goytaadhaa? Maa qabrii keessa ciisa dhoorkitan? Isa arrabsuudhaan, warra isaa Aishaa guddoo tana arrabsuudhaan, Qur'aana Rabbii arrabsuudhaan maa maaliif ciisa dhoorkitan? Eenyu akkana godhe? Muslima Oromooti. Isin jala deemnee akkana taane. Saree nu gootan, gaarbeeja nu gootan, hoosa nu gootan, tokkummaa eeneessuu jennu akkana taane jechuu. Dhiyeenya kana dubbii tana Sheekh Jaafara Jiinillee wal mari'anne Misra keessatti Zakariyaa Phexros kajaaniin xiqqoo rasuula tuqe. Inni ala jiraayu ja'an akka dubbatanitti namni dura raddii godhe Ortodoksii Misraati. Guddaan Siisii Naayamaa je'ee Abdul Fattah Asiisii pirezidaantii Misraa jihaasa'ee namichi kun ashabbaariidha. Ergamaa goytaa tuqe, nabiyyi Islaamaa guddaa kana tuqe, warri Qibxiidha, kiristiyaanni gartee Misraadha. Hiriira bahanii nama kana nuu kannaa Islaamni ittiin kutinaa jaan sheeka. Islaamni tuqinaa jaan numaaf kannaa jaan. Jaarsi dheessee Ameerikaa seene. Zakariyaa Phexros jaan kuni akkaan miidiyaa irraa dhaga'utti jechuudha. Namni dura falmate isaani. Ammoo isinirraa deebisaa takka hin agarre. Deebisaa takkaa jechuudha. As-sukuutu alaamatu ridaa jaan. Cal'iinsi keessan irra jaalattan. Faransaawii irraa hin ba'u. Faransaawiin hurriyatu ta'abiir freedom of speech jechuu qofaani naggaadeen akka Maakroon jilba qabatu godhan. Ruku'a goossan. Ilaa ammaatti Ameerikaa irraa, Atlaantaa irraa, Awurooppaa keessaa nadhawanii fatwaa na gaafatan. Shittoo Faransaayii bituu jennaan hin bitinaa jenne. Shittoon Faransaayidha addunyaa irratti akkaan urgooti arraan tana udaanit deebite. Aljaziiraa irra dhufee Maakroon namnummaan biyya bulchu paawara guddaa qabu. Ummata gartee Awurooppaa irraa paawara guddaa qabu Faransaayiin dubbii kiyya aktivistoonni akka malee jijjiiran annabiyyi Islaamaan xuyne je'ee dubbate obboleen keenya. Namaan irraa jallise je'ee kana dirree beeti Aishaa arrabse. Dirree bahee Rasuula arrabse. Dirree bahee gartee Qur'aana arrabse. Kaan tokko immoo ani kiristaana Arsiiti kajeessan Waaqayyoon ifii bu'ee haa ifirraa deebisu maa waccan jee uummanni Islaamaa akka feene jenna. Nabiyyichi ifirraa haa deebisu isin maaliif dubbattan nuun jee. As ga'ee jechuu. Eenyu cabse ulee tokkummaadha? Isinii cabse. Uleen tokkummaadhaa cabce mala malan godhina. Kana booda garaan nu madaadha. Fayyaan hin dhufne. Ergamaa goytaa qabrichi ciisa dhoorkitan. Aishaa ciisa dhoorkitan. Khadiijaa ciisa dhoorkitan. Quraanni isin jalaan baane. Fayyaan hin jirtu. Fayyaan akkanaami. Ulee tokkummaa akka cabsitanitti akkatti wal'aantan isinii beeka. جزاكم الله. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. جزاكم الله شكوتي تنيا. أمني مسلمة أفان أورمو دبتو مدويني جراجتو ركفسني جرا نبي خينيا صلى الله عليه وسلم أفان خينيان تكاوان أفان براتين نمني رسول صلى الله عليه وسلم أرب زمان إني إرجمر راخاسي جرا زمان إني إرجمر راخاسي أدير إساء أبو لهاب الراجل قبيه Adeera isaa Abuu Lahaab irraa jalqabee hanga ilaa arraatti Rasuula sallallahu alaihi wasallam warri hin amanin arrabsuu fi tuquu fi waa godhuu itti jiran. Kitaabaan, waraabbiin, gaazeexaan, kaartoona tolchuun waan adda addaatiin. Walaakin hin agarre ka akka namticha Oromoo sanii kijiba fokkota, arraba fokkota nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallamiin miti namuma biraa tokkoon je'amuun isaadhaa hin malle. Nama biraa tokko kanuma Rabbiin uume, nama nagahaa, namuma nagahaa Rabbiin uume ka fedhe san tokkolleen waan ni godha je'amee hin yaadamne namtichi sun Rasuula sallallahu alaihi wasallam hin jee jechuu. Dhageenyee jirra warra Aashaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam amata 9tti fuudhe je'ee arra mataa arraatiin mirga arraa maarroo maarroo jedhanii isaan haasawan irra dhaabbatee amata 1400 duuba deemee amata 9 fuudhe je'ee ilmoo xiqqoo fuudhe, ijoollee xiqqoo fuudhe je'ee dubbatu agarre. Agarree jirra kana. Kitaabaan agarre, sagalee hin dhageenye. Walaakin hin dhageenye, takkaa gurrarra nun baane, kitaabaan hin dubbifne, faranjii irraa hin dhageenye, araba irraa hin dhageenye, warra zamana isaa isa arrabse irraa hin dhageenye, warra zamana kana isa arrabse irraa illee hin dhageenye, hawaan san kijiba fakkaataa hin qabne itti dabale. Namticha sani jechuu. Naam, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbiiti. Inna shaani'aka huwa labtar. Isuma ka jibbu, isa muramaan, isa ka seenaan qabne, isa gartee tuffatamaan gadi galuun namaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warafa'anaa laka dhikrak. Rabbiin sadarkaa isaallee ol fuudhe. Osoo addunyaan guutuun kaatee isa arrabsitellee Rabbi biratti irra caalaa ilmaan namaati. Imaama ambiyootaati. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam guyyaa qiyaamaa isa malee ambiyoonni tokkolleen dubbachuu hin danda'an. Allahu akbar. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam guyyaa qiyaamaa nafsii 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 namni hundi hoggaa jedhan isa qofa ka dubbachuu danda'u. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam sadarkaan isaa olaantuudha Rabbi biratti. Walaakin rasuula tuquu kanaan eenyuuf deeman, eenyuutu dubbachuu qaba, eenyu jaalala isaa agarsiisuu qaba, eenyu kanarraa barata, eenyu kana booda tarkaanfii isaa akka tarkaanfatu laallata, eenyu kana booda bakka dhaabbatu laallata, eenyu kana booda mataa isaa ol qabee bakka hundatti nabiyyi irraa deebisa, eenyu kana booda karaa hundarra karaa nabiyyi naa caala ja'a. Khayrul hadyi hadyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eenyu ja'a kana booda, eenyu kaja'u kana booda sani jechuu kalaallamu obboleeyyan. Naam, nabiyyi sallallahu alaihi wasallam waan hin fakkaanne jedhanii ni jiran. Nuti garuu yaa arraan tanatti hunda dura uummanni musliimaaf yaadachuu qabna jechuudha. Nabiyyi ni jaalanna gidee jennu jaalala akka abbaa keenyaa jaalanna jechuudha miti. Dogongore namni nabiyyi sallallahu alaihi wasallam akka abbaa keetti jaaladhaa jee. Khataa imaana isaa keessatti. Namni nabiyyi sallallahu alaihi wasallam akka lubbuu jetti jaaladha jee illee khata'e. Namni nabiyyi sallallahu alaihi wasallam akka ilmaan kiyyetti ilmaan kiyya duraa nan du'aa jee akkuma ilmaan kiyya nan dura nan du'aa jedhu san mizaana san mataa isaa keessa yaada nabiyyi sallallahu alaihi wasallam duran du'a namni jedhu dogongoree jira. Imaanni isaa da'iifa, imaanni isaa irruudha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kana hundaa oli. Haadha, abbaa, ilmaan, biyya, saba waan hundaa oli. Waan hundaa olii sagalee ol fuutee kana himuu danda'u qabdaa jechuudha. Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam abbaa keetii oli, abbaa kiyyaa oli, ummaa teetii oli, ummaa kiyyaa oli, ilmaan kiyyaa oli. Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam biyyaa oli, nabiyyi sallallahu alaihi wasallam sabaa oli, nabiyyi sallallahu alaihi wasallam siyaasaa oli, paartiidhaa oli, hogganaa siyaasaa kafadhee oli, nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bilisummaa duniyaatii oli. Akkasi kun akkana amanna. Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam dhugaadhaan bilisummaa duniyaatti oli. Fakkeenya siif kana obboleessa kiyya, obboleettii dhagayaas. Arran eegalle namni nabiyyitti amanu, arran eegalle namni nabiyyi arrabsu, arran eegalle muslimni nabiyyi jaalatu. Nabiyyiin isa biratti arrabsamee yookaan gaqqabamee onneen isaa madaa'uu hidhamuu ajjeefamuun arra eegalle dhaggeeffadhu siif himaa. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hoggaa hijiraa godhaa jee Makka irraa kara Madiinaa deemaa Rabbiin nu ajajee jira muslimni tokko asitti hafina hogga jee. Qureeshiin ilmaan isaanii firoota isaanii qabanii hidhan bilisummaa irraa fuudhan dhaggeeffadhu siif himaa. Bilisummaa irraa fuudhan bilisummaa duniyaa irraa fuudhan mirga irraa fuudhan gabba'uu hin danda'an hidhaa jiran sansalata keessa jiran walaakin bilisummaa keessa jiran bihubbillah wa bihubbi nabiyyillahi sallallahu alaihi wasallam nabiyyii jaalachuun rabbii isaanii jaalachuun bilisummaa keessa jiran takkaa nabiyyii isaaniidha hidhaa san keessaa bahuudhaaf xiqqoo hin waraanne xiqqoo gadi hin buufne xiqqoo irraa gadi hin buuneef warra hin amanne saniif bilisummaa oli nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam bilisooman malee amantiin hin jirtu khata bilisummaa duniyaa baantaami khata bilisoomanii qofaa miti amantiin kan jirtu garaa qurxummii keessatti ibaadaan jirta adeeroo rabbi gabbaruu baantaami wa ayyuuba idh naadaa rabbahu ayyuuba isatti rabbi isaa dhaayame fi batni lhuud يونس ويونس عفوا ويونس ويونس وذنون إذ ذهب مغاضبا نبي قرتي يونس وقدمه في بطن الحوت بلسما لا أجهزت وان بلسما قبنف نمن ربي قبرو نما بلسما قبو أديرو بلسما بردو مئوتو علمنا ما بلسما جراتو قبا نما تقف قبرته قبو إلا الله يا ولكن وان هندالي أمانتين تنبيخي أقدارتون وان هندالي نبين قرتي ربي لا ظنون قرا قرطمي غزر ربي قبري نبي إبراهيم إبدا غزت ربي قبري نبي محمد قارا غزتي خسيفي قبتني متى إذا قبار أبتن ربي قبري بلال بن رباح قموجي غزت قباسني عذاب ودو إذا عذبن قوم إذا قبار دقاق كيلو ميقاتما خاني ربي سا أحد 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 جي قبراولي بلسما قباتا ملي قبرتين انجرت أمتين انجرت خطأ يا أخي هذا خطأ بلسما الدنيا فكيني سيرا برزقي تفيني ما أكنا ما خراو جي ديموت أكنا ما مكينا وجي أبتت أكنا ما دوني وجين كوريت يو دوني تنا كلاسي روفي خخم بالكتات namni doonii tanarra jiru araba faranjii gurraacha adii muslima kana manin ta'e hundi waliin dhaabbata qilleensan keessaa bahuudhaaf yoo doonii tana qabanii ta'uun barbaachisa hundi wajjin qaba makiinaan karaa deemtu yoo dhoqqeen qabde namni makiinaa san yaabbate hundi gabbu'ee dhiiba bilisummaan duniyaa fakkeenyi sidhaa sani karaa san dabaruun dirqama gotee wajji dhaabbata adeeroo akkuma makiinaa jarra wajjin dhiibetti rabbiin الدنيا تنا نتي أكا إسا خيستي قبروف نؤومه نبيي جل ديمون جنة كثير نؤومه ملي نتي دنيا قبره بلزما قبره نبيي غني عرب سمه وهند وسنة أكا جران نوف نؤومه نبي صلى الله عليه وسلم دنيا قوتو بانه أنا أكا نما خرا ديموتي دنيا تنا خيستي أكا نما يملتو ديمو قادي سجلة أي جلا خي ديمتي ولا بلسما ولا فوقي ولا بيا ولا وهندا ولا أبا هذا ولا وهندا نبيين خنا هندا أولي كده جنو عمنتي تناني يقينا خناني توقبا أكو أنا مهجنا سياسة وجارته أكو أنا ما أبا في كده جلاتو كان عارو أكو أنا ما كثي يا أخي وأنا داداتي خنا بيخو قبن أمنهن أمني أبارمان كوان خنا بيخو قبن خجل لسيك مداجرس هابيخو نوتي أمني مسلمة وان تك نبي أول تفيل نقبنو بلزم أمة مسلمة الدنيا خنا بيها رجل ولك أبده بلزم ما فيتمو نبي خنك يا مچا نبي خنك صلى الله عليه وسلم جتا صلوات الرب بوسا من هدا كيسه جراچو فيتو جانين من هدا كيسه جراته نبي صلى صلوات بوسا جراچو فيتو أفان إسا صلوات أمي إسا خنا أمني مسلمة بليسو تناف جج أبان فري نبي يا رب سوق دمبورا Sadarkaan isaa gadi hin buutu. Walaakin fatanaan tuni siifi dura awwalan yaa nama amane. Khutbaa hundara ni dhageessa. Khayrul kalaami kalaamullah wa khayrul hadii hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Gidee jaan dhageessee jirta. Akkasuma akkasii miti. Dhageessa moo hin dhageenye? Khutbaa hundarratti. Irra caalaan jecha fixxee jirta akkas jettee. Jecha fedherra haa caalu jecha rabbii jechaa jirta har'a. Wa khayrul hadii gidee jette. Irra caalaan karaa nabi Muhammadii jechaa jira bar imaamtichi. Fudhattee sanatti. Jecha rabbiirra wanni caalu tokko hin jiru si biratti. If gaafadhu har'a. Jechi rabbii fedhii ta'e yoo khallafe ni fudhattaa? Waanuma fedhe keessatti. Hogganaa fedhe irraa haa dhufu. Abbaa gadaa irraa haa dhufu. Hayyuu manaamintee jaanii irraa haa dhufu. Dooktar Maarra irraa haa dhufu. Hogganaa aktivistii Maarra irraa haa dhufu. Ni fudhattaa? Khilaafa rabbii inni gaafa dubbate ni fudhattaa? Saniif laale. Irra caalaan karaa nabiyyiiti. Adeeroo siif hin hima. Walaa dimokiraasii mirga namaa. Walaa sirna gartee sirna gadaa. Walaa sirna gartee fedhee addunyaa kanarra jiru. Nuti islaamummaa irra caala jecha amanna. Dimokiraasii biyya fedheetiin baanaa bara. Ta biyya fedhee. Dimokiraasii addunyaa tanarra jirtu hunda ta mirga namaa jettu human right jettu sanarra nuti shari'aatu irra caala jecha amanna. Shari'aatti odoo ilmi namaa hundi bule irra badhaadhaadha. Irra nagaya qabaataadha. Irra jireenya gaarii jiraataadha. Irra gammadaadha. Irra bilisoomaadha. Irra milkaawaadha jechuudha amanna. Tokko karaa biraadhaan shari'aa teenya ol hin filannu. Tokko jecha rabbii ol hin fudhannu. Tokko nabiyyi keenya ol hin caalchifnu. Tanaaf beekaa akka gaariitti tana beekaa tana isiniif himan. Ta biraadha namoonni gariin dhuunfaadhaan warra kiristaanaa keessaa gabbaatanii waan kana balaaleffattan isinilleen galatooma. Dhuunfaadhaan gabbaatanii nam tokko lamallee taatu balaaleffattan harkeetiin jira galatoomaan isiniin jaa. Ummanni muslimaa arrallee nuti gartee hojii manaa guddaan nu eeggataadha. Numa hoggaa abbaan gadaa maarroo gabbahee waajee maarroo maslahaa jennee kawanni jennu. Maarroo kitaaba katabee arrabsite ka dura dhaabbatu numa akkuma Sheekh Amiin Ibroo jedhe jechuudha. Numaatu irraa falama jechuudha. Haga nuti wal falamne arra namni nabiyyii keenya irraa hin falamne. Haga nuti wal dura dhaabbanne yaa akhii fillah. Haga nuti quraana rabbii dallalfataa ayaata rabbii jallisaa fedhinnaa teenya irratti hiikkachaa wal dura dhaabbanne arra isaan nabiyyii keenyaaf hin dhaabbanne. If gaafadhu deemiti namuu wal beena eenyutu maaliif dhaabbate namuu if beena. Ta'awiila feete gootee ta'uu danda'a. Wanni fedhe maslahaa ta'ee si fakkaachuu danda'a. Namni Jawaar Muhammad siyaasaa qofaan hin jaalatin. Namni Jawaar Muhammad siyaasaa qofaan hin jibbin. Abbaa fedhe areeda guddisee jum'aan salaata jam'aan salaata jedhu akkami qeebala? Jawaar Muhammad amantiidhaan hin beekamu muslima na'am jam'aa islaamaa keessa jira. Walaakin hoggana amantii tahee yookaan nama walgahii irratti ol bahee alhamdulillah faa jedhu miti. Sallallahu alaihi wasallam jee sagantaa isaa gaggeessu miti. Ee bara akkasii bara. Assalaamu alaikum nama jee haasa'u isaa eegaluu miti. Isaan eeggachuu jira. Yoo isan fudhatin an bar deeggaruun dirqama jechaan jiru. Hin deeggarin feetu adeeroo. Maal hin deeggarate? Siyaasaa isaati moo maqaa isaa Jawaar Muhammad. Gidee san anaafisii akkam anaafisii? Anaafisii akkam godha namni kun? Sanii bakka inni jiru. Yoo Jawaar Muhammad irra hamaa nama isaan jibbanii ta'e gama islaamummaati. Jawaar Muhammad nama islaamummaa dhaabuuf deemu yoo ta'e maana bara. Shari'a islaamaa dhaabuu deemu beektee Jawaar islaam akka Jawaar Muhammad akka isaan jaanitti. Akka isaan jaanitti yaa. Yoo Jawaar nama islaamummaa gad dhaabu taate. Akkana jibbame. Jechuun akkasitti halaallamu taate isin gaa bar warra maal godhu isin warra waan biraa dalaguu jechuudha jiraachuun qabdan. Ummata aqlii akkanaa qabu kanaa wajjin gartee jirraa jechuudha. Tanaafuu musliimoonni ammas if haa yaadannu haa dammaynu tarkaanfii teenya haa laallannu amantii teenya irra caaltuu amantii ta'uu haa amannu. Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam tanaan irraa isinii bu'an sheekotitti dheeree ta'e. Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam xalaata qabaachuu ture gaafa ergamerraa sallallahu alaihi wasallam. Dhaggeeffadhu siif himaa boo. Nabiyyiin gaafa ergamerraa eegalee xalaata qaba. Arraba hundaan arrabsan. Maraataa jaaniin, saahira jaaniin, kitaaba kana nama biraa tokkorraa qara'ee nu fide jaaniin. Walaakin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ummanni akkasi jibbu rabbiin quraana keessa buusee jibbaan isaan nabiyyi qaban guddoo jee hime. Yahuda, Nasaara zamana san jirtu warra majuusaati warra gartee Qureeshii mushrika waaqeffataati. Tokkolleen nabiyyiin Aashaa fuudhuun isaa arrabsee hin beeku. Sharafan xuyne. Li'annahu Aashaan amata sagalitti heerumuun sun zamana san waan beekama waan arrabaati miti. Odoo sila arraba taate san qabatan. Odoo sila arraba taate warrummaan sunuu gaafas dubbii tana biran kutan. Biraa dhiisanii. Egaa sana qabatan. Akkuma arra amma faranjiin kana qabattee kana raasoitu. Yaanu Aashaa fuudhee miidhaanii silaa ni beekanillee isaan micoollee. Akkasii bare akkasii ganda isaaniiti qe'ee isaanii dhalattee guddatte akkasii moo akkasii miti. Takkaan jenne san booda amata 100 jenne san booda amata 200 namni rasuula sallallahu alaihi wasallam kanaan hatta bar amata 9 fuudhuun AB jechuun baana arraba biraan baanoon amata 9 heerumuun xiqqishoodhaa AB dhaa jechuu kanan baana amata san booda 400 hin jenne 500 hin jenne 600 hin jenne 700 hin jenne 800 hin jenne 900 hin jenne kuma hin jenne kumaa fi 100 hin jenne kumaa fi 200 hin jenne kumaa fi 300 fi wayitti faranjiin addunyaa gidee kolonii godhuu eegalte. Ama sagalitti waan nabi Ibraahiman hogga dhaban hunuu micoo ama sagalii fuudhee jaanii Ibraahiman jechuudha. Kumaa fi 300. Boodii hoo sanan siin jaa adawwii zamana kana hunda ni qaba kana biyya arrabse ka kitaaba katabe hundi waan biraa Ibraahiman malee tanan himne. Li'annahu aadaa shaabii addunyaa keessatti seenaa addunyaa keessatti aadaa beekama. Namtichummaan televezyiina rabbi akkas jiru sun akkoon isaa meeqa heerumte akkoon isaa tittaan meeqa heerumte ni beekaa? Mukeen ama sagalitti heerumtee ta'uu danda'a hin beeku. Arra naa fi ati keessatti nyaata walaa sun Ingiliz keessatti micoo nama 10 dhaltee jirti. Diqaalaa. Amma zamana kanatti mirga namaa umrii maaroo jaanii fidan. Aashaan amma sagalitti nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fuudheen dandeettii si wanni beenuun hadiisa 3000 ol odeessite. Barsiistuu dhiiraa taate. Naa himaa dubartoota ammaa ta'ama 39 hadiisa 3000 haffasdee nama barsiiftu. Barakallahu fiik. Tanaafuu Aashaan radiyallahu anhaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa fuudhama sagaltaatu zamanni amma 1400 dura aadaa ma'ruufa beekamaa kan namni zamana sanii takkaa itti sana beeksisanii san booda amma seera faranjiirra dhaabbannee seera faranjiitiin kun AB tunilleen qalbii sin dhagahamin seerri faranjii qaarraa kun barka amma sagalitti Aashaan heerumuu badiidha jiru kun Ameerikaa fi Kaalifoorniyaa isteet hedduu keessatti amatuma 20 dura namni ilmoo amma 10 fuudhuu ture. Amma Ameerikaa kanatti amma 20 dura namni ilmoo amma 10 fuudhaa ture. Seerri isaanii kan mirga namaa jiru kun seera ammaan tana dhalaanis dhalaa fuutu dhiirtinis dhiiraa fuutu jiru kanaa bara. Seerri isaan faarsan kun. Tanaafuu nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam irra caalaa karaa irra caalaa gartee namaati karaan isaa irra caalaa karaati ni jaalanna jala deemna arraan booda bakka dhaabbannus if laalla tarkaanfii fudhannu if laalla nama nabiyyi keenya arrabse abadan isaa wajji nageenyi nuun hafne firummaan nuun hafne siyaasaan nuun hafne wanni takka isaa wajji walitti nuun hafne. Barakallahu fiikum sheekootti wanti taatan. Jazakallahu khairan. Sheekha namni gariidhaa waan jiru gahee dhaabaa namni osoo ganaa nuun dubbanne gahee dhaabaa namni madaawee ciisee dhukkubsatee ciisu jira gahee dhaabaa jira maal jettamme maaltu dhaabbatee maaltu argate. Beektaa waan tokko jira wanni kun osoo waan haaraa taate yookaan namni wallaalaan tokko jedhe ijoolleen jette dhiisaa jechuu jira asiin dura akkana inni hedduu dhiisneerra nuti. An mataa kiyyaa maal godhanii waan kana hafarsan dhiisuu wayya. Tokkummaa keenna badaa gabrummaa tana jalaa hin baanu bilisatti gaafa baanee dubbannaa jedhuu ture anu. Amma achi bira tarte achi bira kutte sheeka achi bira kutte amma wanni nabii dabarfannu hin jirruun akka Ustaaz Jaafar jedhe kana abaddan ima hin jirre lubbuma tiyyaa olittan wanni nama isaan diqqeessu waliin jiraatuun fedhu. Yoo waan isaa baruu dadhabe. Allahu akbar. Fayyaa nu dhoorge namni kun. Isaa miti inni ammoo baga jedhe baga dubbate nu hime nu beeksise qabu nu qabsiise wanni dhiisaa jedhan hin jiru. Warroonni amma tokko tokko nama lama sadi arge jedha amma Ustaaz Jaafar anillee nama tokko arge namni dhiifama jedhu kun mataa isaatiif jedhe malee isaaf hin jenne. Inni bakka san nu dhaqqabuu qaba. Takkitti nuti dhiifamatti maa yaamna? Aslan badiisaa inni beekee dhiifama hin jenne nuti dhiifama. Yaa dhiifamni isaatu hin jiru. Wanni an takkitti jedhuu barbaadu ambateen namtu diinni keenna biyya keenna gabrummaa nurra turee biyyaa nu baase takkaa Nabi Muhammad nama akkanaa jedhee nu arrabsine. Takkaa Islaamni akkana jedhee nu arrabsine. Warri afaan Amaaraa dubbatu. Mee hubadhaa namni tokko jedhe jedhaa mee odeeffadhaa namallee. Daani'eel Kibrat akkatti nuti himannu kun Daani'eel Kibrat kun Islaamni babal'ate masgiinni jajjaarame biyya nurraa fudhatan hijaabni nutti heddummaate kana ja'a malee nabiyyi arrabsuudhaaf kitaaba hin katabne. Namni nabiyyi arrabsuuf katabe dirribii deemus dirribii deemus Oromoo Arabaa jecha Oromoodha namni waan akkana jedhaa jiru Oromoodha namni waan akkana jedhaa jiru. Tokko namni afaan biraa haasa'u kiristaanni nama heddurraa jira kiristaanni Oromoo qofaa miti namuu qaba Amaari kiristaana qaba Islaama qaba Tigreen kiristaana qabdi Islaama qabdi Arabni kiristaana qaba Islaama qaba Faranjiilleen akkas namni tokko namni kana jedhan jiru Oromoo ammoo cufti isaanii an nama lamaa sadi argina uma amma waliin jiraannu biyya Arabaatii dhuftani ka jedhu Allahu akbar dhugaa isinii himaa beektu biyya Arabaatii dhuftanii biyya teenna qubatanis Islaamni haywaanummaadhaa beeki haywaanummaa osoo amantiin biyya Arabaatii dhufte jedhe Nabi Muhammad Araba dhuga kiristaanummaalleen ammoo achumaa dhufte ilmaan obboleeyyaniiti ganduma sanii dhufte beekta beekumsa irratti rarra'uu wayya wanni haasaan takka yoo beekumsa irratti rarra'ini nama hedduu akkana jennee bira tarre kun dhuufuu horiiti dhiisaa jennee bira tarre kun har'a kaasan jedhanii miti har'a san jedhanii miti wanni akka isheen jedhan uleen tokkummaa cabxee jirti akkitti tolchitan isintu beeka namni kun mana murtii yoo dhihaate osoo nama islaamaa hin taane ummanni hogganoonni teenna ta Oromoo obboleeyyan tan ta kiristaanaa hayyoonni teenna doktora ka jennuun doktoroonni teenna hagasuma jedhan. Barakallahu fiikum wanini daadhu biyyarraayi telefoonni nu dhawame naafi Sheekh Yahyaadha gaafa Wallagga keessatti ummanni gartee waraanni alagaadha ijoollee Wallaggaa ta'umaan balleessine ajjeesanii reefka lafa darbanii naannoo biraa keessaa waan niin be Harargee keessaa fi bakka biraa illee bahanii dhalaan hiriira baatee jechuudha. Dhalaa kana wattaaddara gaaraatti gadi fajeenii gurguddoo ayyoota fuudhanii hidhaa naqanii ijoollee xiqqoo qacalee hunda wattaaddaraaf kanan jechuudha waraanaaf. Waraanni itti taphatee halkan guutuu fincaan qabachuu dadhaban jechuudha. Fincaan qabachuu dadhaban dubri Oromoo ka muslimaa jechuudha. Achii dawwalanii nutti himan. Sani qaallichi kuni jaarsi kuni hijaaba sanii fi isiillee waliin arrabsee jechuudha. Ijoollee isaa jecha Wallagga keessatti ilmaan Wallaggaa zulmiidhaan gidiraa fi ajjeechaadhaan cinqan jaanii dhalaan bichaan gartee hiriira baatee jechuudha. Dhalaa kana waraanni alagaa dhufee itti taphatee dhalaan fincaan qabachuu dadhabde. Akkatti jaarsaa himtu wallaalte. Nama akka ayyootaa biyyarraa dawwalanii nutti himan anaa fi Seiful Jihaaji kun Sheekh Yahyaadhaan ni jira siyaadil kana jira. Fincaan qabachuu dadhaban. Dhalaan muslimni gartee dubartiin Oromoodhaa ta muslimaa maaliif Wallagga tuqamti? Maa ilmaan Wallaggaa ajjeesanii Oromummaadhaaf maal rabbabbahanii maali zulmiin tun maali diillu kun jaanii dhalaan bichaan hiriira baate. Dhalaa san fuudhanii waraanni gudeedanii akka isiin fincaan qabachuu hin dandeenye godhan. Sani duuba gurbaan kun jazaa kabale. Akka reemu danabee biitii faranjii tun guutuun iftireenii fi abiyoonuun silaa dubbate ragaa dubra Oromootii fi shamarran Oromootiif ragaan bahu. Achirratti itti roobee soomananii salaatanii ala bulanii jaarsa bira sanuu laal waanni gariin alaabaa uffatanii shari'aan caccabcee jechuudha achi keessatti hiriira san keessatti shari'aa hedduu caba. Kana hunda osoo agarru akkatti dubbannu wallaallee akkatti dubbannu hiriira kana keessatti waa hedduu ba'a. Dhiiraa dhalaa waliin laaqama shari'aan hin qeebaltu waa hedduu bade. Kana hunda Ala bulanii Minisootaa kana magaalaa Toronto, Edmonton, Calgary, Awustiraaliyaa, Awurooppaa dhalaan ala bultee dhoorkaadha shari'aa islaamatti ala buluun. Yoo namnummaan gartee dhiirti gartee waan maali sagalee nu dhageesse mootummaan addunyaadhaa jaanii kana deebi'ee tana gartee xixamtee je hijaabaan xixamtee akka nama saaxinii mana reefka keessa kaayanii jee dura isii arrabse jechuudha. Nabi Muhammadii fi Aayishatti aanee isaan dubartii muslima Oromoodhaa arrabse jechuudha. Haa dhageessu dhagaya dubartiin muslima Oromoodhaa. Shamarran muslima Oromoodhaa dhagaye. Xixamtee je hijaabaan akka nama meeytaa je saaxinii keessa kaayanitti je'ee si arrabse. Nabi Muhammadu arrabse nuti umaatiif jechuullee ni dandeessa. Ammoo jazaa sii galche jechuudha. Ati isaa jecha ala bulte, rooba keessa bulte, shari'aa isaa jecha cabsite. Shari'aa rabbii isaa jecha cabsitee ala bulte. Ikhtilaaxa goote waa meeqa dalagame. Kana hunda irraanfatee jaarsi kun waan kana balleesse jechuudha. Ani amma irraa hin bu'aa warri ol baatanii akka gaariitti irraa dubbattan nasrii gartee rasuulaaf dubbachuu jirtan nama gartee ergamaan gooytaa isin shafoo rabbi isin haa godhu. Hawaasa gartee ol bahee dubbate ka isaa madaawe dura ka dhukkubsate sani rabbi haa aafiyu. Arraba rasuulaatiif warra dhukkubsatee jiru obboleen keenya dhiigaatti ka'e sukkaraatti ka'e warra san rabbi irraa haa xuuxu. Rasuulaa ja'anii dhukkubsatan ergamaa gooytaa kanaa ja'anii dhukkubsatan ergamaa gooytaa qabrii keessatti ciisa dhoorkan Khadiijaadha qabrii keessa ciisa dhoorkan Aayishaadha qabrii keessa ciisa dhoorkan Qur'aana arrabsan kanaa jecha gariin namaa sukkarritti ka'ee dhiigni janfaan itti ka'e rabbi haa aafiyu. Rabbi haa aafiyu. Hawaasa muslima Oromoodhaa hedduu kaatanii hedduu diin keessaniif illee hadooddan ammoo wiliidha dubbiin haga adda nuu baatu nuti ammaa booda jamaa'aa akkana nu godhe kanaa wajjin dalaguu hin dandeenyu ulee cabee akkatti cabsan isaanii beeka ulee tokkummaa Oromoodhaa cabsan akkatti wallaanan isaanii beeka haga uleen tun wal qixxootutti waa hundarraa akka ummanni biitii addunyaadhaa Faransaawii pirezidaantii Faransaayidhaa jilbaa akka inni ruku'aa godhu qabsiisan naggaadeen mootummaa biyya Arabaatiimi Sucuudiidhaami Abdulfattah Siisiidhaami Misraami hawaasaatu akka Maakroon ruku'aa godhu qaban irraa dhaabanii waan bitan hunda irraa muranii piroodaaktiin isaa hundi gaddeemee ikoonomiin gartee Faransaayidhaa cabee hawaasa akkana godhe hawaasa Oromoodhaa ka muslimaa ummata kana akkanatti oggalchiisuu qabdan haga inni gartee oggalanii ummanni kun oggalanii rasuulli gartee afaan isaanii jalaa najaa bahutti irraa dhaabbadha irraa dhaabbadha haga rasuulli rabbi jarana haga ergamaan gooytaa qabrii keessatti najaa irraa bahutti ciisa dhoorkanii jiranii jalaa dhaabbadha hanga gartee dubbiin tun harta akkatti baatutti hiriirrin jiru gargaarsiin jiru waa takkan jiru huma hanga dubbiin tun nasriin kana nasriidha wal muruun nasriidha adda fagaachuun nasriidha rasuulaaf tumsuudha rabbiin fatanaaf fide qaallicha kana arraba isaa kana akkana bakka lamatti adda baqeessuu dandeenya akka inni zalaalam hin dubbanne godhuu ni dandeenya nabiyyi isaatiif tumsuu ni dandeenya ammoo fatanaaf nuuf fide muslimni Oromoodha akkam taha siisi fide anarra fide isinirra fide eeggadha waa hundaan adda baanee jirra haga uleen tokkummaa Oromoodhaa cabcee jirti hanga gartee dubbiin tuni akka tokko baatutti nam tokkolleen ol bahee dhiifama gaafataniif kana hin geenye namni dhukkubsatee jira ani reefun tanagguun salaachisu raqaa sadaffaa irratti faatiyaan na afaanii bade faatiyaa obboleen keenya amma 30 ol kaniin faatiyaa qara'uun afaanii dhabe dirqittiin yaadadhe maaliin jaawallaalee namni masgida guuteen na duubaan salaata ani imaama faatiyaan na afaanii badde qaallicha kana osoon olii gadoofu waaniin qaamni kiyya hundi akka ibiddaan na gubata akka elektiriikaa maal dhiqadhu hin qabbanaa'u dhuguu hin qabbanaa'u nyaadhu hin qabbanaa'u rafuu hin quufu nyaadhu hin quufu akkaan ta'u wallaale ergamaa gooytaa ciisa dhoorke Khadiijaadha ciisa dhoorke Aayishaadha ciisa dhoorke qabrichi qaallichi kun obboleen keenya waan laaftuu dhaami akka Faransaawii hawaasni muslimaa godhetti jamaa'aa kanaa fi warra inni itti hirkatu goonutti haga isaan dhufanii miila kee ziyaariinitti ittiin dhihaatin hiriiran bahin gargaarsan godhin waa takka illee rasuulli rabbii si shafa'a Jarri kun maal sii godha? Qabrii keeysatti man rabbuka siin ja'an, maa diinuka ja'an jechu. Man nabiyyuka siin ja'an, nabiyyiin kee eenyu? Rasuulli rabbii guyyaa qiyaamaa nama ummatii ummatii ja'u, hawaasa kiyya hawaasa kiyya siin ja'a. Faaxumaa toon ja'u, Khadiijaa toon ja'u, Aishaa toon ja'u, mee hawaasa kiyya, mee muslimni kiyya ja'a. Kana si dura arrabse. Nama ayyoo tee caalu, nama abboo kee caalu arrabse qaallichi. Achitti hirriiba dhoorke. Ergamaa goytaa qabritti hirriiba dhoorke. Aishaadha qabritti hirriiba dhoorke. Dubra muslima Oromoodhaa arrabse. Jawhar irraan hafne na akkana nu godhe. Hin geenye ka dhukkubsatee saafayyu, ka dhiiga danfaatti ka'ee jira, ka sukkarritti ka'ee jira. Ganaadha dubbiin hin dubbatamne. Wala eeggachaa haa deemnu. Masgiinni tokko ol bahee i'laana beeysa godhuu hin dandayu. Warri biyyaa maal jaani? Majlisni Oromiyaa maal jaama? Majlisa Oromiyaadha. Sheekh Jeeyilaan, Sheekh Amiin Ibroodha, Sheekh Haji Hajji kulli isaanii wanni kutaa Oromiyaa guutuu wal dhaga'ee, warri alaa wal dhaga'ee malee tokko yoo ka'ee ol bahee dubbate laa tumathilu illaa nafsak. Lubbuu keeysan malee bakka hin buutan, masgida keeysan malee bakka hin buutan. Namtichi kuni addunyaa guutuu agartan kana cinaa ol arrabse. Muslimni har'a addunyaa tana cinaa ol jechuudha. Biliyoon 2 oli kana hunda arrabse. Ammoo nu qabdi, nu qabdi jechuudha. An kana irratti irraa dhaabbadha. Jazakallah Sheekh. Akkuma ati jette bar ammas hedduu wanni nama aarsu maal beektaa? Namni tokko tokko namticha kana dhiifamatti faa hedduu kara deddeebi'anii kadhatanii amantu jira. An dhiifama isaadha namni tokko waa balleesse amma ifumaaf badii isaa san beekee takka afaantu nama cucatee akkana akkana jee dhiifama jaabar. Malee ati kadhattee dhiifamni giddiidhaan namni siin jiru hin jiru. Tokkoffaa namtichi kuni waan kana aqidaa isaati, amantii isaati akkasitti dheengeeyame, akkasitti leenjifame, akkasitti baratee, akkasitti gartee waan baratee fi waan itti amanu sun dubbate jechuudha. Ta biraa an ammas wanni haalaan dhibu maaliif namni siyaasaa Oromoo keessatti babbeekamaadha amantii Islaamaa kana dhawa. Namni siyaasaa Oromoo keessatti beekamaa fakkeenyaaf Dirribii Damusee haa fudhannu. Pirezidaantii Macaa fi Tuulamaati. Nama maanguddoolleedha. Nama gaasilaa gartee uummanni Oromoodhaa jaarmaya sanis kabaju, jaarmaya Macaa fi Tuulamaa san akkasuma wajji nama guddaa san ta'uu isaati wajjin, nama guddaa ta'uu isaa wajjin umriidhaan. Guddina isaa wajjin. Umriidhaan itti gaafatamummaa qaba. Namni gartee jaarmaya ammas guddaa tokko hogganu, jaarmaya akka Macaa fi Tuulamaa kana amma jaarmaya guddaadha. Namni jaarmaya akkasii sanfaa hogganu tokko waan je'uu fi waan dhiisullee ifirraa laaluu qaba. Maaliif kitaabni isaadha muslimas nama muslima hin ta'in ni dubbifama. Yoo amma amantii isaatii fi sirna gadaadhaa ka itti amanu san barreesse maafi mushkila. Ammoo amantii islaama dabree, amantii islaama dabreeti, amantiin islaamaa amantii arabaati, aadaa arabaati, maali arabaati je'ee amantii namni biliyoonni 100 ol itti amanu addunyaa tanarratti, biliyoon 2 ol itti amanu, amantii faranjii, araba, gurraacha, adii, Indoneeziyaa, Malaaziyaa, Afrikaa, Ishiyaa itti amanan amantii arabaati je'ee amantii teenya arrabse jechuudha namtichi sun. Amma silaa umriin nama guddaa jaarmeen inni hogganu jaarmee Macaa fi Tuulamaa inni pirezidaantii nama guddaa, nama guddaa waldayni Oosaa jedhamu gartee Oromoo Study Association kan jedhamu kan North America kunitti gad dhaabbate kuni badhaasa kanneef yaame Siyaatil kanatti namticha kanaaf akka waan kitaaba isaa hin arginii. Hoggaa qaqqabdee ilaalte, hoggaa qaqqabdee ilaalte keessa keessa wanni deemu kun si aarsaa jechuudha. Maaliif namni babbeekamaan bar namni ganda keessaa tuffatamaan namni baalageen hatta zamana Rasuula sallallahu alaihi wasallam Xaayif irraa ari'an sayyidoonni dhagaadhaan hin tumne bar. Maraataa fi sibiyaan itti gallakkisan. Ijoollee fi nama maraataa fi kan itti gallakkisanii magaalaa keessatti dhagaa itti haran nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Akkamiin namni umriin guddaa tokko ka uummata Oromoo jaarmaya isaanii guddaan hogganu jedhu tokko amantii uummata muslima Oromoodhaa nama Oromoo kana walakkaa amantiin teessan tun amantii Arabaa aadaa Arabaa jee akkamitti arrabsa? Subhaanallah. Akkamitti arrabsa? Makkaa nabiyyiin aadaa isaa guddisuuf, biyya isaa guddisuudhaaf Makkatti nama yaamee jira kitaaba isaa keessatti. Timira ikoonomiin isaanii akka guddatuuf timiraan soomana furaa jeefaa jira. Dirribiin Damusee akkuma gartee isaan bishaan Zamzam qabanitti nuti malkaa keenya qabna, aadaa Arabaati, malkaa achi, malkaa Arabaa irraa maal gootan, asii bishaan keenya kana fi facaasaa Irreecha irratti jee kitaaba isaa keessatti dubbata. Kitaaba kanarraa namni hoggaa dubbate, namni dura gabbahee yaa'ii kaasee harbii kaasee lole ustaazotaaf shokkate. Mee dhaabbaa ummata keenya, yeroo miti miidhamne, ni waraanamne, gabrummaa keessa jirraa, namaan nurraa hidhame, namaan nurraa ajjeefame, obsaa ka je'ee gartee karaa biraatti silaa isaan gaarii yaadanii ta'uu danda'a. Walaakin dogongora nama beekamarraa dhufti, hoggamara nama jajjabaarraa dhufti, talkaashaa fi nama gartee wasakarraan dhuftu. Maali kareef dubbanne, maali Magarsaa Gammachuudhaaf achi rabbee. Wanni isaan jedhan amma warra akka Doktar Gammachuu Magarsaa warra Islaama bakka taa'u hundi arrabsurraa, nama bakka deemu hundi shema marashaa arrabsurraa. Allahu akbar. Fudhadhu, namootuma isaanii gurguddaa, nama keenya ka siyaasaa gurguddaa kana, waay waay, maaliif Yoom na jaarraa baha. Namni kun muslimni diilli kun ittiin dhagahamu muslima kana keessa ka akka Elemoo Qilxuu ka dura qawwee rezistaansiidhaaf dhukkaate, ka dura qubee lafa kaa'uudhaaf yaale, ka akka Sheekh Bakrii, ka qubee ammatti barreessu nutaan lafa kaa'e Sheekh Mahammad Rashaad faan, ka alaabaa lafa kaa'u Sheekh Amaluun faan, ka akka Waaqa Guutuu faan. Ummanni kun ummata kana abbootiin isaanii jara kana je'anii nun kaan Arabaaf qabsaa'anii, ummanni kun hundi, adeero, ummanni kun hundi Arabaaf qabsaa'anii haa akkasin jaan. Maaliif namni beekamarraa dhufaanis hedduu waan na ajaa'iburraa isinis fakkara warri na dhaggeeffattan, nama aktivistii xixiqqishaa Facebook gubbarraa takkaa YouTube isaa guddifachuuf, takkaa Facebook isaa guddifachuuf waa je'u miti ummanni kun. Sun dhiise, sun gartee YouTube isaa guddifachuu deema. Amma Dirribiin Damuseedha, nama Facebooka guddifachuuf, YouTube guddifachuuf Islaamummaa arrabsu, aqidaadha. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Hedduu amantii Islaamaadha deddeebi'anii deddeebi'anii tuqan jechuudha. Amma immoo Daani'el Kibratii hojii bira qabnee halaallu. Daani'el Kibrat naftanyaa maal maal naam yaa naftanyaa waan fedhe. Walaakin amantii Islaamaa irraa hoggoo dubbatu, wanni inni dubbatu, amantiin Islaamaa nu weerarte, amantiin Islaamaa heddummaatte, daldala keessa seenan, masgiida bakka adda adda ijaaran faajee if dura akka amantii Islaamaa kana keessatti namni gartee daldala keessaa dhiibamu, hojii mootummaa keessaa faa dhiibamu, nama musliimaarra dhiibbaa godhuudhaaf hojii akkasii sanni dalaga malee, gabbahee amantii Arabaa, amantii gartee nabiyyi kanas isan jala deeman Arabaa jedhee, maarroo akkana godhee, haashaa maarroo godhee jedhee haala kanaan hin arrabsu jechuudha. Amantiin Islaamaa guddachuun isa yaachisa. Akkuma nama hundaa tokkotti, akkuma nama amantii biraa qabu tokkotti, yaa amantii biraa namni hordofu tokko amantii Islaamaa guddachuu hin jaalatan, amantiin Islaamaa bakka hundaa argamuu hin jaalatan, amantiin Islaamaa gartee barnoota nama barate hedduu, nama akka Sheekh Ahmadiin Jabal qabaachuu hin jaalatan. Amantii Islaamaa namni maqaa Jawaar Muhammad qabu, Jawaar Muhammad, yaa Jawaar Muhammad, Jawaar Muhammad, maqaa Jawaar Muhammad maqaa qofa qabaatee nam tokko siyaasaa keessa hirmaachuu hin jaalatan. Kun isaan rifachiisa. Hayyee, kana ni beeyna. Okay, aadaa ilma namaati jechuu dandeessa, xabi'aa jechuu dandeessa, hinaaffaa jechuu dandeessa. Ka ummata gurguddaa kanaa hoo, Dirribii Damusee, Dooktar Gammachuu Magarsaa, Dooktar Abaluu Abaluu, ammas Dooktar Maaroo Maaroo, yaaqii isaan irra bar an bar dooktara isaan jaan kanarra ani baaltu irra wayyaan beeku bar. Akkamii ummanni bal'aan kun bakka dhaba isaan biratti? Tanaafuu waatu jira. Waay, maaliif isaan biraa dhufa gizee hunda? Beekaa biraa maa dhufa? Hayyuu kajaamu biraa maa dhufa? Gaqqabi ilaale, yaa nama muslimaa, gaqqabi ilaale. Tanaaf amantii tante yoo ati rakasheetite, isaan waan biraat dalagan. Yoo ati beekaa bira kutte, dogongora xiqqaadha kun, borumaarroo goona sirreessanii jette, isaan ta biraatti dabalan. Dogongorri hoggaa argame hunda dura dhaabbadhu, guyyaa hunda tumsi diina keetiif. Dogongora abbaa fedhe irraa dhufe, nabiyyi kee tuqu, amantii Islaamaa arabeessu, amantii Islaamaa qaqqabu, abbaa fedhe haa ta'u, guyyaarraa dura dhaabbadhu. Arras borus guyyaa namni dhibbi dhumes sifin hima. Arra fakkeenyaaf Karrayyutti taaziyaa jira. Abbaa fedhe haa ta'u namni uummata Karrayyuu namni abbaa fedhe haa ta'u uummata Karrayyuu san fixe ni balaaleffanna. Abbaa fedhe haa ta'u ajjeesaan nuti hin beeknu haa ajjeese. Ammoo abbaa fedhe haa ta'u dura dhaabbannaa jechuudha. Ammoo guyyaa abbaan fedhe addunyaa tanarraa dhumes hidhames nabiyyii kee yoo tuqan amantii kee yoo tuqan quraana kee yoo tuqan diina kee yoo tuqan ati araba yoo siin jaan amantii tee yoo arabeessan yoo haala goomsan ifirraa dubbadhu. Saniif dhaabbachuun kee du'aa kana gammaduudhaa miti. Du'aas balaaleeffadhu. Hidhamaas balaaleeffadhu. Amantii tee immoo lubbuu tee yoo barbaachifte kanniif. Qabeenya kee, ilmaan kee, jaartii tee waan fedharra sii caala diinni islaamaadha. Kanaafuu namtichi kun fakkaataa isaa hedduu qaba. Isa jalqabaatii miti. Fakkaataa isaa hedduu qaba. Ammallee ka jiru. Ka ammallee lubbuun jiran. Warra dabran. Warra islaamummaa irratti duulan. Haga namtichi tokko mucaan tokko sagalee bilbilee waraabee fi waan jiru. Bilbila san keessatti jawaaruma kana islaameessuudhaaf jaartiin isaatillee islaama abbaan isaallee ni asallamamee warra arsii tokkotu ija qabee sallamsiisee haati gartee jaartii isaatillee sallamtee maaru hattaa hanga bakka amantuma tanaaf jecha akka isaan jibban ibsa godhuudhaaf jechuudha orgobbaa maaroo amantii islaamaa orgobbaa ta'e an bara namni tokko yoo orgobbaa ta'e maal rakkate nama maal adareen nama Somaaleen nama Guraagee yoo orgobbaa ta'e yoo Oromiyaa keessa dhalate bar biti isaa Oromiyaadha. Egaa An Kanaadaa kanatti ijoolleen yoo dhalatte biti isaa Kanaadaadha. Maali namni orgobbaa tokko yoo gartee biyya san Oromiyaa keessa jiraatte maali badiin isaa? Namnummaan Oromoo ka biraatu ka wal fixe ka Oromoo fixe ka hidhe orgobbaatu hedduu moo Oromoo wal fixe hedduu Oromoo nama hite hedduu Oromoo nama ajjeefte hedduu Oromoo Oromoo fixe hedduu Oromoo Oromoo arabsitu akka isaa kanaa hedduu gariin namaan dogongorin namni Jawaar jibbu bilxiginnaa qofa jettan dogongortan dogongortan namni Jawaar jibbu bilxiginnaa qofa dogongortaa yeroo namni Jawaar jibbu hedduu wanni isaan jibbaniifis hedduu inumaa bilxiginnaan siyaasaaf jibbiti inumaa bilxiginnaan siyaasaaf jibbiti biddeenasiitiif jibbiti kuni ka amantiif jibbuu jira garee amantiif isa jibbitu garee amma nuti nafxanyaa maaroo jennuun warra amantiif isa jibbu gareen tun warra amantiif isa jibbu waan isaan wal fakkeessurraa bilxiginnaan siyaasaaf isaan jibbiti Jawaar ka jibbu bilxiginnaa qofa maaroo jettan Jawaar ka jibbu hedduudha tanas beek Jawaar jaalachuun dirqama jechaan jiru nuti Jawaar dura dhaabbachuunis azaaba nama geessa jechaan jiru nuti wanni jechaa jirru Jawaar ka siyaasaaf jaalatee fi ka jibbe suni waan hojii Jawaari hojii Jawaariitu sani hojiin Jawaar sheekummaa miti amantii babal'isuu miti islaamummaa gaggeessuudhaa miti tanaaf amantii teessaniif gartee tumsaadha amantii teessaniif mataa gadi hin qabatinaadha bakka jirtanitti waan kanarratti namuu qabsoo teessanitti fufaadha warri gartee nabiyyi sallallahu alaihi wasallam tuqamee irraa deebistanii ni gahaa maal maal jettan isaanu arrabsuu hin dadhabne ati immoo nabiyyi keessaniif dhaabbadhaa hin dhukkubsatuu dadhabda isaanu arrabsuu hin dadhabne kalee dirribiin kitaaba keessatti arrabse jaaniis hin dhifne isaan kalee namtichi OMN irra bahee Khadijaan baafatinaa Muhammadin baafatinaa jee jaaniis hin dhiisan isaan kalee Aliyyi Abdii Maaroo jee jaaniis hin dhiisan isaan kalee kabiraa akkana jee jaaniis hin dhiisan isaan isaanuu si arrabsuu nabiyyi kee arrabsuu hin ifanne ati nabiyyi keetirraa deebisuu hifatta. Guyyaa lama dubbachuu irratti akkamitti duru gahee dhaabaan waan jettan. Tanaaf jecha itti fufaa diina keessaniif tumsa nabiyyi keessaniif tumsa sa'aan tun ammas sa'aa sheekotiin waa'ee nabiyyi nama barsiiftu waa'ee amantii isaa nama barsiiftu waa'ee alwalaa walbaraa nama barsiiftu sa'aa gartee amantii adda namaa baasan sa'aa gartee nabiyyi jaalachuun maal akka taate hojii taate nama agarsiisan sa'aa gartee asitti irreecha namni wajji dhaabbatus najaan bahu ka irreecha dhaqes najaan bahu ka wajji bakka biraa dhaqes najaan bahu ka mana daansii wajji dhaqe najaan bahu ka mana farshoo wajji dhaqe najaan bahu namnummaan tokko najaan bahu illaa ka amantii guututti dhiisee isaanii wajji arrabsu malee. Allahu akbar Allahu akbar. Ka amantii dhiisee isaanii wajji arrabsu qofaan najaa baha jechuudha. Tanaaf yaa ummata muslimaa خاي دمقي دمقي دوب ربي سبحانه وتعالى نبي ساتي في نتمسا ربي هتمسو آمين ربي هتمسو Rabbi nabiyyi keenya gartee warra arrabse kana hunda haa xiqqeessu. Rabbi haa xiqqeessu. Xiqqeenya isaanii nu haa agarsiisu. Akkuma gartee yeroo mara warri nabiyyi arrabsee waa je'een xiqqaatutti Rabbi haa xiqqeessu. Warra isa deeggaru duubaa jajjabeessu hunda Rabbi isaan haa xiqqeessu. Warra garaa keessa jibbaa saniin gammadaa jiru hunda gammachuu isaanii tana Rabbiin gadditti haa jijjiiruuf. Nuti warra madaawe kana, warra dhukkubsate kana, warra nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam jalaa madeeffame kana Rabbi nu haa fayyisu. Waan nu fayyisuun isaa beekaa Rabbi nu haa fidu. Obboleeyyan keenya Atlaanta, Minisoota, Siyaatil karaa seeraatiin irra jirtan nasrii Rabbi isin haa kennu. Karaa seeraatiin irra jirtan nasrii Rabbi isin haa kennu. Rabbiin nasrii isin haa kennu. Warra nabiyyiidhaaf tumse hunda Rabbi gartee isin haa tumsu. Ibidda fuula keessan irraa haa deebisu. Warra guyyaa qiyaamaa milkaa'u isin haa godhu. Hawwan mana keessaa booche ta feesbuuk irratti wal hin bahin. Abbaa mana keessaa boo'e ta feesbuuk irratti wal hin bahin. Imaama masgiida keessaa boo'e ka feesbuuk irratti wal hin bahin. Hunda Rabbi isin beeka, Rabbi isin haa milkeessu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على نبينا محمد. نما في تعرف جتني وني جتشاو ما نفني ولكن خيري فكات شري فكات خيرين دفتي أمتك إن ka irreecha deemee ummata islaamaa achitti dhume. Nama boolla keessa bu'ee gaafa 20 18 19 achi du'e nama imaamaa ofirraa qabu arge achi bidda wannaa san keessa ol hattifatu. Ummata san isaan achi dhaqanii hogguu isaan akkas ta'an namni sheekaallee itti callise. San haqa san Rabbiin baasuufi qaalichi albaatiin kun alba'e. Baga jedhe galatoomi. Galatoomi dhugumaa. Dhugumaa maalii miti ilma gumaa galatoomi. Baga dubbatte. Isin ammoo uummanni islaamaa yoo har'a rifattanii nabiyyii keessaniif diinii keessanii rifatiniif yoom rifattaa yoom rafta har'a hin raftaa aboo hirribni isin dhufu yoo har'a hin rifanne maali saanii leenca argeen fincaahin isumatu fincaan hin qabne jette hambiteen namni har'a nabiyyii rifateetiin hin jedhin isuma bira iimaan hin jirre yoomiifi maal har'a qajeelee abbaan feete yoo arrabse maal qaba eebelu ati nama akkanaa jedhee yoo na arrabse nan dhukkubsan anatu nama diqqaadha na arrabse jedhee yoo irraa laalladhee malee nama nabii keenna arrabsu wallaahi takkaamee Amaaraaf Tigree nu diina keenya innee balaaleffannu guyya tokko isaan akkana jedhan agarra hin jenne takka takka hin jenne nama afaan keenna dubbatu kana malee. Allahu akbar. Irrumaa dadhabne bira. Irrumaa dadhabne bira. Joohar Muhammad mee Joohar Muhammad islaamummaa irraa argitanii waan islaamummaa takkaa walgeettii irratti salaam aleekum jedhee takkaa dubbatee maqaan isaa Joohar Muhammad Muhammad abbaan isaa ta'eef Jawaar Muhammad. Yaa waa hedduu jiraan bateen hin dubbadhu malee waa hedduu argee jette amboolli qayyaa waa hedduu jira ukkaa cal'ifnee gara galliqimsinee bira tarree gabrummaa tana dabraaf. Akkas. Ulaa ulaa garaa keessa jiru saani cinaacha akkas. Waan jiraati wanni kun waan jiraati waan jiraa kana. Ibin marroon kunu yoo inni bahee dubbatee ibsa kanarraa hin deebisin inni illee keessa jira quba qabaadha. Faminu. Faminu. Dhugaa keeti sheekaa. Nuti ABO. Yoo bahee indifaayee godhee irraa hin deebisin jecha kanarratti ibsa tokko yoo mul'isina duniyaa irratti inni innumtuu keessa jira quba qabaadha. Akkana akkaneeta sheek. Eenyullee namni kanarraa waa dubbatee balaalfatee obsaa sabrii godhaa jedheetiin hin gadi hin bahin. Dheengadda amma gaafa Toronto kanatti nama islaama nama lama sadiin faranjii wayii jeefti. Masjida ililiin guute masjida keenya san kawallaa keenya. Warri kiristaanaa Yahudaan asitti asitti Edmontonitti. Yaa Edmonton kanatti ililii fidanii galgala rabbi guyyaa 2 3 soorii poolee jedhan. Hagas nuu dhabde uummanni keenya uummanni obboleeyyan keenya nuti waliin doktoroonni hayyoonni keessa jirtu. Dura taa'onni koominitii taheeyo koominitii Oromoo tahee afooshaa Oromoo mana amantii kiristaanaa cufti kanarratti baga kufee jette ani isaanii dullattiin sa'a Ka baga kufee baga ka'ee, ka albeen nareebee fi naqaluuf, ka margaan nareebe illee addaan baafadhe jettedhani. Akkasii, wabillaahi toofiiqi, walitti dachaana inshallah. Hayyee obboleeyyan, warri nu dhaggeeffattanis galatoomaadha. Warri nabiyyiidhaaf aartan hundinuu rabbiin gartee aara keessan kana akhiratti ittiin galata harkattanis isiniif haa godhuuti. Garaa keenya rabbi nu haa qabbaneessu, garaa keenya ka madaawe kana. Namticha sanillee seeraaf dhiyaatee dhihootti arkuudhaaf teenya insha Allah. Sagantaa teenya araafatitti fixannaa. Nuti gartee sagantaa kana kan isin dhiyeessaa jirru Edmonton masgida Ansaarirraahi, gama gartee bitaatiin ka jiru ka jalqabaa Sheekh Abdii Huseenii, akkasuma itti aanee Sheekh Muktaarii. Borus insha Allah sagantaalee sheekotii teenya, sheekotii biraatii gartee isinii dhiyeessinaa waa'ee nabiyyi irratti insha Allah boru yoo rabbi jee. Ammaaf gaa asuma irratti isinirraa dhaabna. Sagantaa kana gartee share godhaadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam.